Tanaatu galeef amma tun nu keessa ni jirti abadan isin cufa haan daawuniin sin jaabar dhiyoo tana sababaa jimaan haraami jimaan halaalitti aboo waan tahe agartan moon agarre bo aboo billaahi aleyk ulamaa'in lachuu warsiidaadhaa bar fadiilati sheekh wa doktor Mahammad Kamaal Tilmoo matta'ahu Allahu bisihati wal aafiya aalima siidaa puroofeesaraa bar fadiilati sheekh wa doktor Muusaa Su'aalaa matta'ahu Allahu bisihati wal aafiya haadhaa sayyidun min saadaati ulamaa koomantii isaan lamaanin ja'an agartanii moo? Aboo siqsiqi jettee hin boonye? Maali boo uumaan akkanaa tun? Ulamaa'ii teenya hin kabajnu, sheekkootii teenya hin kabajnu, daa'ii teenya hin kabajnu, nama hayyuu jaame nam takka hin kabajnu bar buttaajiraan tun eessaa dhufte sa? Billaahi aleyk hay akkannin jiru agree to disagree waan tanarratti waliif haa gallu anaa fi ati waan tanarratti akka waliif hin galle waliin jechuun hin jirtu eessa jirti boo insaafni Iigoo meeniyaakiin siin ja'a bar. San booda qotaa taate mee cal ja'ii ilaali. Obboleeyyan kiyya waan fadhe haa taatu. Read between two lines siin ja'a bar. Abbaan haasawaan ana haasa'u kana sarara lamaan jidduu waan jiruu jira laal. Zamana qotaa. Zamana dhukkublee akkanaa agarte. Onnoo ani maaliin jeeni beektaa kubbaatu darbama nuuf. San booda nuti irra wal fixna. Wahii jiraan ja'a baraan. Rabbi booda na haa yaadachiisu. Yeroo saniin nuuf hima. Obbolummaan isaanii jara san aqiidaa, tawhiida, iimaana irratti tahuu qabdi. Horiifii mitii, maallaqaafii miti, aangoo waan qabaateefii mitiin siin ja'a bar abadan. Yoo akkas hin taane wal lallaa. Yoo obbolummaa iimaanni bira hin jiraanne agarte, obboleeyyan lama agarte iimaanni hin jiru. Obbolummaan san obbolummaa maslahaati, obbolummaa faa'idaatiin siin ja'a. Iimaana agartee yoo obbolummaa hin agarre ammoo jarri lamaan kun dhukkubsatoota iimaanni isaanii laafaa qalbii isaanii toohachuu qabaniin sin jedha. Rabbi qofaaf ta'uu qabdi obbolummaan.